Isaaf jidduu waraanaa gadi kutteen haa seenu. Wanni inni jedhe oguruun gahin. Dubbiin Muktaarii haa bukkoon. Aamin jettan mul'isa. Dubbiin Muktaarii iznii Rabbiitii hin dhagayamin. Mee namni Rabbi amante gurra qabadhu. Dubbiin Muktaarii gurra ilma tokkoon seeni. Gurra waraana tokkoon seeni. Namni bara gaafa namni isaa dhaga'uu dide kufe. Dubbiin Muktaarii hin dhagayamin. Iznii Rabbiitii silxaaniin isaa silxaanii Muusaa Saamiriyyee Rabbi haa godhu. Har'arraa silxaanii Rabbitti haa arrabsu. Silxaaniin isatti haraama haa taatu. Bakka sanii Rabbi isa haa buusu. Nutti ka'ee bakka haa dhabu. Eessa ijjattee nu fixxa Muktaar? Eenyuun bulchuuf Oromoo fixxa Muktaar? Iznii Rabbitti Muktaar bakka haa dhabu. Abboo iznii Rabbitti barcuma Muktaarii jalaa fuuna ati marti Harkis, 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 harkis. Muktaariin inni Oromoo waraana itti kaasee nu kursii isa jalaa kaafu. Kaafne. Kursiin Muktaariin jala haa taatu. Haa kaatu. إن ربي كياتي وهو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، نحن عبيدك بني عبيدك، نواسينا في يدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، آمنا بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. يا رب تبقى النفوس. يا ربي dubbii kana ol nuuf Hattuunumatti alaamaa laallatti nurraa garagalchi. Rabbii kiyya hoo godina takkatti hin kaatee Amaarri kaate, Amaarri kaate jedhanii, yaa Rabbi nu sitti harka ol qabne, namni sitti ol qabee si kadhate tokko hin jiru. Rabbi hoo Oromoon harka si jala qabatte, Rabbi harka kana qullaa nu deebisi. Amaarri waraanaan baatee jenne nu harka ol qabanne, Rabbi jala Rabbi qullaa nu deebisi. Rabbi nu haa tiksu. Baay'ee kana milikitii Rabbi nu haa dhageessu. Isin mara Rabbi haa gammachiisu. Mucaa har'a guyyaa isaan itti waan Oromoo kadhanne kana, mucaa kana ilmi biyya bulchu keessaan haa ba'u. Ilmi biyya bulchu keessaan haa argamu. Isinuu ilmaan biyya bulchitu isin haa godhu. Uffatumaa bareeduma tanaa miti, bareedduu biyya ofii tan keessatti nama biyya bulchu isin haa godhu. Biyyi tun bakka godhattee Rabbi ilmaan bakka san tolchitu isin haa godhu. Oromiyaan Oromoo haa taatu. Dawaan keenya biyya haa baatu. Daaraa bubbeen fuutee haa taatu. Rakkoo biyya keenya seente Rabbi nurraa haa baatu. Nu Rabbiin jala harka qabne, namni Rabbiin jala harka qabe akka itti milkaa'u Rabbi beeka. Nutti hin turini, Rabbi nu haa rakkatu. Rakkoo jarritu nu rakkatti, Rabbi nu haa rakkatu. Jidduu teennaaf jidduu jara tanaa Rabbi haa seenu. Jidduu tanaaf jidduu ilmaan teennaa Rabbi haa seenu. Jarri humna qabduun itti garagaltee, Rabbi ati humna qabdaa nurraa dhoogi. Ganda hedduu sittuu nama jabaa irraa dhoogee nurraa dhoogi. Ganda hedduu ganda miidhame sin miidhamaa baasee nurraa dhoogi. Baniin Israa'elii miidhaa keessa turte, Rabbitu achii baase. Fir'oonni ilmi dhiiraatu isiniin dhalatin jedhee murtii qaraara inni irra baase dhageette, ilmi dhiiraa warra banii Israa'eliin dhalatin jedhe. Rakkoo sanii baasee Rabbiin aangoo kenneefi. Rabbi rakkoo nu baasu. Rabbi rakkoo nu haa baasu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.